Maqaan koo Naahomiin jedhama. Kanan dhufe Bishooftuu irraayi. Amma nama umurii dargaggeessaa waggaa 23ti. Haa ta'uyyuu malee waggaa 18 eegalee maatii koo rakkisaa ture. Maatii koof hin abboomamu. Ani maatii koof mucaa dhumaati. Mana barumsaa keessatti illee namootaan walii hin galu. Harmeen koo mana barumsaa hedduu natti jijjiirte. Sababan ani namoota wajjin walii galuu hin dandeenyeef mana barumsaa hedduu jijjiirradheen ture. Haa ta'uyyuu malee waggaa shanan kanaaf mana adabaan ture. Mana adabaa kana keessatti harmeen koo waggaa shaniif amma adabbii koo xumurutti torbee torbeedhaan oduu dadhabeera nuffeera jedhiin dhuftee deddeebitee na gaafachaa turte. Waggaa shanan kana keessatti mana hidhaa yookaan mana adabaa torban jijjiire. Sababbiin isaa namootaan walii hin galu. Namoota adabbiidhaaf sirree mana sirreessaa keessa jiran achitti waliif hin gallu. Baay'ee warreebna. Sababa kanarraan kan ka'e harmeen koo mana sirreessaa hedduu natti jijjiirteerti. Adabbii koo xumuree egaan ba'een booda amma ji'a tokkoo fi torbee lama guuteera. Haa ta'uyyuu malee ji'a tokkoof torbee lama kana keessatti torbee lama yoo ta'edha yookaan guyyaa 15 hin guutu kanan mana bule. Sababbiin isaa yakkaan kanaan dura maatii koo yakkisuun natti dhaga'ama. Gaafan gara manaatti deebi'u inni duratti balleessee inni duratti yakkisuun hundinuu waan natti yaadatamuuf mana galuu nan jibba. Maatii koos, obboloota koos, haadha koos ijaan arguu nan jibbe. Sababa kanaaf yoo nan galeeyyuu halkan keessa sa'a 6, halkan keessa sa'a 8, 7 gala. Inni kun hundinuu kan ta'e cubbuun koo inni darbe, yakkaan koo inni darbe, maatii koo kanan gaddisiise sana hundumaa natti yaadatama. Sababa kanaaf dafee gara manaatti hin galu. Yoo nan gales isaaniin wal arguu waan hin barbaanneef dafee hin galu. Isaan yoo wal argee baay'ee na aarsa. Baay'een ofittis aara. Isa bade sana deebisuu waan hin dandeenyeef yeroon gara manaatti deebi'e immoo waan na yaadachiisuuf mana keessatti wantoota baay'ee yakkaa koo sana, daba koo sana, balleessa koo sana kan na yaadachiisu wanti baay'ee waan jiruuf ol galuun barbaadu manattis deebi'uun barbaaduun ture. Harmeen koo obbolaan koo yeroo baay'ee nuti yakkaa keenya yakkaati nu yakkite dhiifneerra koottu deebi'i mucaa koo naan jette harmeen kun akkanatti. Obbolaan koos koottu deebi'i nuti isa hundumaa dhiifneerra si barbaanna malee naan jedhu ture. Haa ta'uyyuu malee ani yakkaa koo isa darbe sana irraanfachuu hin dandeenye. Sababbiin isaa yeroon gara manaatti deebi'u yakkaa koo kan na yaadachiisu waan baay'eetu jira waan ta'eef. Barumsa waa'ee cubbuu gaafa nu barsiiftu yaada garaa geeddarannaa keessatti yommuu baradhu ani cubbuu koo isa darbeef hidhamaan ture, isaaf bitamaan ture. Sababa kanarraan kan ka'e jijjiiramoo otoo hin barbaadu hin jijjiiramu, geeddaramoo otoo hin barbaadus hin geeddaramu. Kanaafan egaa mana sirreessatii ba'ee booda ija haadha koo ilaaluun dadhabe, ija obboloota koo ilaaluun dadhabe. Garuu yeroon barumsa kana yaadadhu, yeroon barumsa kana baradhutti cubbuun inni darbe har'a narratti akka humna hin godhanne bareera. Kanaafan anis yaada garaa koo geeddaradhee harmee koofis dhiifama, obboloota koos dhiifama gaafadhee jijjiiramuun barbaada. Inni kan kaleessaa kaleessa darbeera. Har'i guyyaa haaraadha. Obboloota koo kabajamoo guyyaan darbe darbeera. Isa darbe sana deebisuu hin dandeenyu. Garuu yakkaa kaleessa goone sana har'a irra deebinee akka hin raawwanneef of eeguu dandeenya. Of qusachuu dandeenya. Of deebisuu dandeenya. Isa kaleessatti yoo gaabbine yaada garaa keenya yoo geeddaranne Waaqayyo nuuf hin. Nutis yaada garaa geeddarachuu jechuun naaf dhiisi jennee afaan keenya duwwaan dubbachuu otoo hin taane dhugaadhumaan waan sana gochuu dhiisudha. Ani harmee koo dhiifama sobaatiin yeroo baay'ee gowwoomseera. Yeroo baay'ee sossobeera. Har'a garuu dhiifama dhugaa garaa koorraa keessa kootii harmee koo dhiifama nan gaafadha. Amma ammaatti dhiifaman jedha malee achitti deebi'ee hin argamuun ture. Iddoon dhiifama jedhee ka'ee sana booda iddoo balleessattan of arga. Sababa kanarraan kan ka'e baay'ee miidhameera. Baay'ee of gaddisiiseera. Ijoollummaa koo daddargummaa koo dhabeera. Kanaaf hunduma caalaa wanti kaleessa godhe har'a irratti akka nan ija ol hin qabanne, akka nan boqoo ol hin qabanne na taasise. Barumsa kana eegan baradhee booda garuu jijjiirameera. Inni kaleessa kaleessa darbe. Isa kaleessatti hidhamanii taa'uun, cubbuu isa kaleessatti hidhamanii taa'uun jireenya har'aa balleessa. Inni kan kaleessa darbeera. Har'i guyyaa haaraa waan ta'eef har'aaf of qopheessuun har'a jiraachuun narra jira. Cubbuun inni kaleessaa narratti har'a aboo hin qabu, narratti har'a humna hin qabu. Kana baradheera. Yakkaa darbeef hidhamaan ture, yakkaa darbeef baay'ee bitamaan ture. Har'a balleessaa qabaadhee miti. Yakkaa kaleessa sana dalagee miti. Yakkaadhuma kaleessa sanatu hidhee na teessise. Wanna dhiifama naaf ta'e natti hin fakkaatu. Wantoonni kaleessa balleesse sun hundinuu fuula koo dura waan dhufaniif, waan na yaadachiisaniif boqoo ol qabachuu hin dandeenye. Jireenya haaraa deemsa haaraa deemuu hin dandeenye. Obboloota koo kabajamoo, inni kaleessa sun yakka akka ta'e ega beektani, balleessa akka ta'e ega beektani, waan gaarii akka hin taane ega beektani, dhiisaa biraa deebi'aa malee isatti hin qabamina. Yoo dhiiftan maqaa kaleessa sana har'a waan gaariitiin bakka buusuu dandeessu. Guyyoonni hundinuu hin darbu, hin irraanfatamu. Dhaloonni tokko hin dhufa, dhaloonni kan biraas hin darba. Maqaa gadheen takkitti ba'e maqaa gaariidhaan sirrachuu ni danda'a. Kanaaf obboloota koo kan akka koo cubbuu kaleessatti hidhamtanii jirtan, yakkaa keessan balleessa keessan isa kaleessatti hidhamaa jirtan, sababa kaleessa balleessitaniif, sababa kaleessa yakkitaniif yeroo hundumaa keessa keessanitti isa yaaddanii boquu keessan ol qabachuu kan dadhabdan, maatii keessa wajjiniin nagaatti jiraachuu kan dadhabdan, akka waan dhiifamni isiniif hin ta'initti kan lakkooftan dhiisaa. Waaqayyo cubbuu keenya nuu dhiisee nu wajjin jiraata. Waaqayyo tokkoon tokkoon keenyaaf cubbuu waan nuu dhiiseef guyyaa dhaloota keenya irratti guyyaa kana nuuf dabale. Kanaaf waan isa kaleessa goone turre sana dhiifne har'a waan gaarii haa goonu, waan gaarii haa hojjennu. Harmeen koo obboloonni koo hundinuu wannan isaan godhe sana caalaa akkanan isaaniif deebi'u, akkanan isaaniif sirradhu barbaadu. Wantan isaan gaddisiise, wantan isaan irratti hojjedhe sana hundumaa hin yaadatan isaan, hin lakkaa'an isaan. Isaan fayyuu koo barbaadu. Isaan deebi'uu koo barbaadu. Kunoo har'a deebi'eera. Garaa koorraas harmee koo dhiifama gaafadheera. Harmee koo dhiifama naaf godhi. Duratti si sobaan ture, si gowwoomsaan ture. Har'a garuu garaa koorraa dhiifama si gaafadheera. Kana booda manaa isin ba'u. Kana booda ala si hin bulu. Harmee dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi.